Namni dhugaa dabsullee Rabbi waa dhugaa dabsa. Nu ergaa haqaa fakkaane Rabbiin qabna gargaarsa. Karaa hundaan eeggadhaa diinni malaan nu cabsa. Namni dhugaa dabsullee Rabbi waa dhugaa dabsa. Nu ergaa haqaa fakkaane Rabbiin qabna gargaarsa. Karaa hundaan eeggadhaa diinni malaan nu cabsa. San keessa tokko har'a ka'an barreessuu ka'ee oduu haaraa takkatu dhufee na bira ga'e. Midhaan osoo gaaruu akka malee qaala'ee mallaqatti kennanii biyyi waan gaariise. Midhaan walitti qabee biyyaa baasaa rafee midhaan biyyaa fixanii biyyi gaafa beela'e. Waan bilisummaa maaltu dubbataa jarri mala nu dhahee. Kanaaf barreessuu ka'ee naa qabadhaamee gorsa. Karaa hundaan eeggadhaa diinni mala nu cabsa. Midhaan gatii ol kaaftee uummatarraa fixaarti. Tigraayitti fe'attee lafa jala galchaarti. Biyyi beelatti hambisuuf siyaasa nu baasarti. Ammas kallattii kanaa waraana nu banaarti. Akka biyyirraa nafne mallaqa ganna garti. Uummanni birrii laalee hafuuf kasaaratti karaa uummanni hin beekne sobdee biyya diigaarti. Tooftaan nu jirjiraatti ammas eeggadhaa cimsaa. Karaa hundaan eeggadhaa diinni sobee nu cabsaa. Midhaan gatii ol kaaftee biyya keessaa fixaarti. Tigraayitti fe'attee lafa jala galchaarti. Biyya beelatti hambisuuf siyaasa nu baasarti. Ammas kallattii kanaa waraana nu banaarti. Akka biyyirraa nafne mallaqa ganna qarti. Uummanni birrii laalee hafuuf kasaaratti karaa uummanni hin beekneen sobdee biyya diigarti. Tooftaan nu jirjiraarti ammas eeggadhaa cimsa. Karaa hundaan eeggadhaa diinni sobee nu dabsa. Namni dhugaa dabsullee Rabbi waa dhugaa dabsa. Nu ergaa haqaa fakkaane Rabbiin qabna gargaarsa. Karaa hundaan eeggadhaa diinni sobee nu dabsa. Midhaan biyyaarraa finnaan gatiitti ol guddiftee gaafa midhaan dhumatee biyya beelatti hambiftee qabsooteen na parsantii 100 duuba deebifte. Nurratti ol deebi'uuf duwwaarra nu taasiftee hiyyeessa birreen bituuf raashinatti gadhiifte. Keenyuma keenyaan bittee kan ajjeeftee hiisifte. Tokkummaa keenya cirtee kallattii hin beekneen tasa. Karaa hundaan eeggadhaa diinni sobee nu cabsa. Warri midhaan gurgurtan osoo alaan galfatii rakkootuun si dhufaa rahamee mallaqaan filatiin harka keessa qabadhu mee ittiin ariifatin. Mee mallaqa argattee birrii yoo tuulte ati midhaan biyyaa dhumatee biyyaaf nan beelatti. Birriin maal si fayyaddi nyaatteen toltuu garatti. Daangaa irraa lammiin kee beelaa deemuun gubatti. Gaafa kanarraa ammas biyyi haftee beelatti. Kamtu kamee waa godha jalaa goruun alatti. Gaafas jarri deebite gabroomsuudhaaf biyyatti. Kanaaf har'a mallaqa midhaan nurraa fe'atti. Kun siyaasaa jaraati oduu walii dabarsa. Karaa hundaan eeggadhaa diinni malaan nu cabsa. Namni dhugaa dabsullee Rabbi waa dhugaa dabsa. Nu erga haqaa fakkaane Rabbiin qabna gargaarsa. Karaa hundaan eeggadhaa diinni malaan nu cabsa. Yoo har'a birrii laallee midhaan arguufne mana gaafa beelofne ufeen dhaqnee harka kennannaa. Dubbiin har'aa siyaasaa nuti hin shawwadamna. Mallaqa guddisanii midhaan nurraa fudhannaan midhaan biyyaa fixanii biyyi beelatti hafnaan achi booda daangaarraan waraana nutti bannaan. Birriilleen tama jaraati nuti gaafas hin cabnaa. Kanaaf har'a abdiin maalii midhaan maaf gurgurannaa. Yoo balaa nutti kaasanii mee garamiin qutannaa. Kanaaf hin gowwoominaa mee koottaa wal gorfanna. Harka keessa qabannaa waan dhufuun beeynu tasa. Karaa hundaan eeggadhaa diinni malaan nu cabsa. Namni dhugaa dabsullee Rabbi waa dhugaa dabsa. Nu ergaa haqaa fakkaane. Rabbiin qabna gargaarsa karaa hundaan eeggadhaa diinni malaan nu cabsaa. Gaariin iddaan gurgura midhaan horruu dhaabbatu akka nama biyyarraa gara biraa baqatu kun alaamaa maalinni hayyuu walaa gaafatu jarjara irraa daangaa orru mallee namatu tilmaamaan irraa bitan kiiloon hin mazanatu kana mallaqaan godhaan akka inni ariifatu dafanii midhaan nurraa gara ufii deeffatuuf tajaraa biyyi ragaa lafti midhaan hin baftu kana sababni jarri mallaqa dhangalaaftuuf waraanaan nu qallabuuf wanni gatii ol kaaftuuf biyyi beelatta haftu mala baasan siyaasa karaa hundaan eeggadhaa diinni malaan nu cabsaa. Namni dhugaa dabsullee Rabbiin waa dhugaa dabsa nu ergaa haqaaf kaane Rabbiin qabna gargaarsa karaa hundaan eeggadhaa diinni malaan nu cabsaa. Namni maatii horatu midhaan hin gurguratu nu bara kana meeqame namni nu eeggatu lammiin daangaa irratti beela dheebuun gubatu. Kanuu jecha uf kennee diinaafoo dhaabbatu diina silaa karree fe'atee nu yaabbatu jaraaf kallattii dhabee akka nu gabroonfatun kanaan mala nu baaftee midhaan nurraa fe'atuun akka gargaarsi kenna dhibbeen tan gadirratu akka waa nyaatu dhabee jarri nurkaa laaffatu duratti hin tarkaanfatu namni hin qabne gargaarsa karaa hundaan eeggadhaa diinni malaan nu cabsaa. Humni nu qabnu har'a Rabbii keenya asitti wal malee wama hin qabnu dhiiroo dubbiin as jirti lubbuu fi qabeenyallee addan qabnu walitti. Kanaaf ummanni daangaa buqqa'ee galesitti kan kadaangarra tafee diinaan lolu achitti gargaarsa nurraa eegaa xiinxallimee kun marti. Kanaaf yoo isin midhaan jirjirtan mallaqatti baala walii qabdanii biyyafte beelatti namni gaafa beela'ee hin tolu waan takkatti jaraa dhiisuu biyyatti haadhiittuu bahaa seensa karaa hundaan eeggadhaa diinni sobee nu cabsaa. Namni dhugaa dabsullee Rabbiin waa dhugaa dabsa nu ergaa haqaaf kaane Rabbiin qabna gargaarsa karaa hundaan eeggadhaa diinni malaan nu cabsaa. Hidhannoon keenya guddaan duraanuu midhaan kana mallaqaan sobdee jarri nurraa fudhannaan jarri meeshaa san bira quuftee nyaata argannaan keenya kadaangaa lolu gargaarsa nyaata dhabnaan. Waan gargaarruun hin qabnu biyyi beelatti hafnaa midhaan hin gurgurinaa jarana hin salbannaa qabeenya nu boojiti biyyi daangaarraan cabnaa kanaaf ummata daangaa lolu bira dhaabbanna ka biyyaaf ka alaallee kana walit dhaammannaa dirqama keenya baane Rabbiin itti kadhanna Rabbii keenya abdannaa isatu haqaaf tumsa karaa hundaan eeggadhaa diinni sobee nu cabsaa. Ammas kallattii biraan xiyyeeffannaan isaanii biyya galaafachuudha birrii forjetiidhaani mootummaa Oromiyaa cabsuuf karaa kanaani naan jedhan hayyoonni hedduun sababa gaafannaanii lamma aangoorra buusuuf karaa itti dhamanaani kallattii kanaan seenan alaalaa tooftaa isaanii. Warri waa gurgummata burtanii uf eeggadhaa mee cimsaa karaa hundaan eeggadhaa diinni sobee nu cabsaa. Jimmarraa buna bitti shawaa xaafii bitarti arsii irraa qamadii feetee biyyaa baasarti karaa ummanni hin beeyneen ummata buqqisarti birrii forjiitii fiddee ummata ganna qaarti yoo qaralleen seensisine boodarra seensisarti kanaaf wayyaaneen irraa garanaan qabsaarti. Malaan biyya unsaarti nuufaa galuu keessisa karaa hundaan eeggadhaa diinni sobee nu cabsaa. Namni dhugaa dabsullee Rabbi waa dhugaa dabsa nu ergaa haqaaf kaane Rabbiin qabna gargaarsa karaa hundaan eeggadhaa diinni sobee nu cabsa. Namni dhugaa dabsullee Rabbi waa dhugaa dabsa. Nu ergaa haqaa Rabbiin qabna gargaarsa. Karaa hundaan eeggadhaa diinni sobee nu cabsa. Karaa hundaan eeggadhaa diinni sobee nu cabsa. Karaa hundaan eeggadhaa diinni sobee.